Miseensa amantii tanaati. Oromoon akka carraa ta'ee adda qoodamte. Tuni waan namni irra wal moromuu mitu. Waan zigaalan illee mi beeke kun. Oromoon tuutti akka kiristaana taate harki guddaan dachaa 170 ga'u islaama ta'e. Harka 15 beeke wanni hafe waaqeffataa fi kiristaanni walitti harka tooruma harka 15ti. Akka jiru Oromoo islaamummaa qeebalte. Nuti carraa ta'ee islaamummaa qoonni keenya islaamummaa ta'e. Qooda kun fuunee jirra. Qooda kana qabannee akka diinitti qabannee hoggaa deemnu islaamummaa tana jalatti oollummaan keenya tiifamee hawaasummaan tiifamee maatummaan tiifamtee sabummallee as jala tiifamte. Zamana rakkoo san hunda keessatti eessa jalatti sabummaa fi wanni hundi dhokattee baate yoo jedhan qaama kam jala dhokatte yoo jedhan qaama kamtu wareegame yoo jedhanii wal dorgommii wayii jiraate kana seenaaf dhiifnatu. Diin qabatuun hawaasni keenya ni milkaa'e malee waan kasaaree hin qabu. Akkasi beekaatu. Ni milkooyne malee nuti waan kasaaree hin qabu. Alhamdulillah. Diin waa hunda of jala qabu hasabummaan keessa jiru, ha eenyummaa ofii keessa jiru, hawaasummaan keessa jiru arganne. Hidhaadhaa mitu. Diin hidha ukkaamsaadhaa mi hidhaa mi. Diin kanaaf wayita miseensa taanu isin amma miseensummaa san ba'attanii faca'uu jirtan. Biyya sanirraa biyya jirtanirraa gara biyyoota baqaa ma kuni bakka boqannaadha kun tun bakka boqannaati malee bakka qubsumaatii miti. Kana kanaami qubsuma fuula dura barbaaduu deemtan. Bakka itti qubatuu deemu namuu mataa isaa keessaa qaba. Waan an ji'uu barbaadu miseensi amantii tanaa abbaan diin kanaa ka diin kana abboota amma nu dura taa'u kanarraa dhaalu isin kanatu. Kanuma beekaa qajeelu. Diin kun isin malee nama qabu hin qabu. Nama itti amanu kana qaba. Ka Sheekh Abdurrahiimii fi Sheekh Ismaa'ilii fi Sheekh Abdullaahii fi Sheekh Ayyuubii fi Sheekh Anwaarii fi akkanaame ka sheekatiimi amantiin ka sheekatiimi beeka jallutti. Amantiin sheekaa qofaami. Waliin qabna malee sheeka waliin amantiin sheeka qofan laalchiftu hunda keenya laalchiftu. Abbootii amantaa jedhan. Gahee gaheen nuti qabnu maaliidha? Amma hanganuma. Gaheen Sheekh Anwaarii fi gaheen mucaa kanaa maali? Garaagara ta'uun ni mala kun. Gaheen tun walii ol ta'uunis ni mala, gama gama ta'uunis ni mala. Hamma na malee garaagarummaan amantii gandattis dhiifnee biraa deemuun hin danda'amu. Ajala ganda dhiifnee deemuun hin danda'amu. Ajalas fuunee dhufne. Amantis fuunee dhufne. Adabas fuunee dhufne. Akhlaaqas fuunee dhufne. Naamusas fuunee dhufne. Wanni ganda dhiisuu ta'u hin jiru. Ulfinni keenya diin keenya keessa jira. Tana qajeellotti jala muraa beekaatu. Diin kanarraa bahuudhaan kashlabbaa'uudhaan numa salphanna malee milkiin agarru. Meela jarrabi mi'aati achi ilaali nama amantii tana faalleessee dhiira ta'us dubartii ta'us waan biroo kallattii ofii tolfatee kallattii sanirratti deemaa ture umriin isaa gama dullumaa yoggaa dhufte nama bishaan obaasu dhabe namni sun. Nama bishaan obaasu dhabe. Maaltu bade? Kallattiin bade. Jalqabuma ati irra deemtetu bade. Abadan rabbiin uumaa si tolchee ati jalqaba kee balleessite khaatimaa teetillee sin tolchu duuba. Akkasi beekan. Abadan. Aljazaa'u min jinsi al-amal waan dalaydeen adabamta duuba. Jalqabni nama toluun hujilleen haa ta'u adeemsalleen haa ta'u naggaduma gaafa eegaltu yoo jabloon eegalte sii dhumattee beek. Yoo siwaaka fi loozan eegalte irra wayyadu. Amma sii gala bara tartiiba qaba beek xiqqolleen halaal qabdii beek. Xiqqoo woman xiqqoon amma eegallu tun halaalii fi haraam qabdii beek. Baaba jabloo keessa dhufnaan ati sii dhumattee beek. Loozaa fi siwaaka gurguruutu irra wayya namni tokko jabloo taa'ee waan akkanaatiin deddeemu irra tokko. Amma sii galee maali amma wanni kun xiqqoon tun amma halaali eessa si geessiti guddoo halaalitti si geessiti. Kanaaf of hin irraanfatina. Nuti biyya Keeniyaa qubanne malee uummata Keeniyaa illee miti duuba. Kanuma kanaaf ganaa Kanaadallee qubatuu deemna malee dirquma kanuma baazaboorri keessa jiru ijoolleen naa himee beekan dargaggeessa akka keessanii kun sheekh baazaboora Ameerikaa amma an keessaa qaba ani immoo qalbiin tiyya waa Ameerikaa takka naan hin jenne jedhu. Sitti hin maxxanuu beek. Ilmoo ati hortu gana achi hortu qofaatu ani biyyi tiyya tana si dhibdi siin jaa malee ati ganduma jirtaa beek qalbuma lamaan deemtaa beek. Guyyaa tokko silaa biizinasa wayii biyyi teenya godhe halkan lama asin bulu jaatu. Akkasii beek. Odoo wohuma xiqqoo takka godhuu danda'e halkan lama asin buluu jaatu. Gaafa dura Ameerikaan baanaan tanumaa je'an Ameerikaa dhaqee amata 17 18 dura ta'uu danda'a amma waan dhaame'an namni biyya teenya tanarratti hojjetee buluu danda'u akka hin deemne. Namni immoo humaa harkaa dhabee bakka seenuu dhabe akka rabbi isa godhe rabbi isa haa gargaaru. Namni immoo asirra waa hojjetu jiruu xiqqoo harkaa qabu irra cichee akka guddisu waan xiqqoo qabu xiqqoo qabate sana. Yoommoo harka qullaa taate re'aan taa'ii du'i namaan hin jiru kanuma kanaame egaa na rakkisa taa'ii du'i beelaan jechuun na dhiba. Namni rakkoo akkasii qabu gara rabbi isa baasee haa deemu. Namni immoo asirra waa hojjetuu danda'u akka hin deemne dhaame. Kuni haqiiquma lafa jirtuutu kana. Kan waan nam tokkollee irra wal moromu isin nama amma haarawatti yaa'u jiru kana malee namni seestama keessa seene tokkollee nu jecha kiyya kana moromu amma. Leannoo maali waan argeef jechuudha. Isaan kun immoo achirraa nu oolchuu deemaa waan shakkaniif ana namni irraa fuudhee anillee kana haasa'umaaf hin jee malee amma nama kanaaf fuudhallee liyyaa qabu beekaa waa gowwaa fi barbaadaa kiyya. Galee. Ammoo waan itti deeman takka alaa bayyina liyahlika man halaka an bayyina wa yaxyaa man hayya an bayyina. Waa takka samiin dahaban roobdu samiin roobuma roobdi jiruuntee huurkaa mataa keetiiti. Biyya abbaa feete jiraan. Biyya faranjii dhaynaan jilbaa fi afaaniin lafarra deemtee doolaara fiddatu. Akkasii katabitu. Akkasii amani. Hurkaa birallee dabree ilkeen lafa ciniintee fidda. Akkasii beekee kana. Wanni deemtuuf boqonnaa fi himi. Qunca'uuf deemta. Lafee cabsitee biyya sanirra jiraachuuf deemta. Gabaabaan isaa kana. Baachira maranya. Ammasii galee. Kanaafuu wanni an dhaamuu fedhu amantiin akka isin jalaa naafne. Bakkuma deemtan hundatti adabni akka isin jalaa naafne. Naamusni isin jalaa kanaaf. Ani nama tokko miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah. Ani miseensa diini haadha abbaa kiyya warra diini abaabuun kiyya warra amantiiti. Ani faallaa isaanii faallaa amantii warri keenya itti amanee an amanee faallaa san tahee mul'atuun bareedaadhaa. Milkiin teenya kana keessa milkii teenya qofaame milkiin duniyaa guutuudha karaa kanarra jirti. Maaliif karaa kanarra jirti ni beektaa? Waan amantiin tun teenya taate qofaaf himi. Amantiin tun soba si dhoorkiti. Amaanaa jabeessuu si ajajji. Galmeen tee saafii ta'uu si ajajji. Diraaga waan sammuu namaa jirjiiruurraa si dhoorkiti. Waan adaba namaa balleessuurraa si dhoorkiti. Darajaa duratti nama tokko tasgabbaawaa amantii qabu, naamusa qabu, keeziin isaa qulqulliidha. Yakka tokko hin qabne akka taatu nama barbaadde amantiin duuba. Amma nama akkanaa duniyaan hin feetu, faranjiin hin feetu kana. Halkanii guyyaa kana barbaaddi. Ni dhabdi malee. Wanni barbaadamaa jiru nama hin hanne, kan kijibne, kan soobne, kan nama walitti hin dirre, kan nama hin miine, dhiiga namaa hin dhangalaafne, amaanaa hin balleessine, ka ollaa jabeessu, ka fira jabeessu, ka biyya fi jaale kabaju. Wanni namni barbaadu nama kanaa ol hin jiru. Islaamummaan dura nama kana tolchiti. Nama kana tolchiti. Jiruu namaa tolchiti. Akhiraa dura. Duniyaa namaa bareeda. Galmee bareedduu irratti duniyaa irratti hoggaa jiraatte galmee bareedduu saniin fuula rabbii seentee jannata seentatu. Galmeen duniyaa irratti si bannaan keeziin si bannaan bakka hin qabdu beeki biyya itti deemturraa. Keeziin tee yakkaan bannaan dooseen tee bannaan ati oduma teessuu hawaasarraa ala taataa beeku oduma akka uffattee deemtu. Bakka tokko seentee dalaguu hin dandeessu mana tokko kireeffachuu hin dandeessu. Si badee jechuu baddee jechuu ati. Feetu dhalataas ta'e feetu baqataas ta'e. Galmeen namaa qulqullii ta'uun duniyaa irratti jiruu namaa tolchiti. Bakka dhufte hundatti fudhatamaa taate. Bakka dhufte hundatti qeebalama. Bakka hojii dhaqxetti qeebalama. Hawaasa keessatti qeebalama. Rabbi biratti illee qeebalamaa ta'an. Adaba jabeessaa, naamusa jabeessaa, akkuma rabbiin ittiin islaamummarra nu uume waan rabbi irraa nu dheerkarraa dhoorkamna hariiroon teenya tanu jidduu jirtu hariiroo obboleeyyummaa islaamummaa diin hariiroo sani. Hariiroon dhiiraa fi dubra jidduu jirtu sarara rabbiin kaa'e. Masii galee bakka kana qajeellotti jabeessitu. Namni gad naqatee jechuun namni gadi naqannu nuti. Namni mudhii hiikkatee jecha mudhiin hiikkannutu. Namni horii jecha illeen horiinutu. Garam horiinaa maaliif horiinaa ummata beeku duuba. Akkasii beek. Garam fiinaa maaliif fiina. Dura kana kan nuti xinaatii goonutu. Maaliif fiina nutiin kun? Garam fiina immoo? Waanjuu. Namoota umritti akaakuu abaabuunsaa diin hin argin. Haa abaabiyyeenis. Egaa biyya faranjii yeroo itti jara sanni waan komattullee hin qabdu beeku yeroo garii. Yeroo garii akkumatti itti komattulleen si dhibaa beeku. Tuutti sun abaabiyyeen intala tanaa akkoomi akka akkoolleen akkanuma dhalattee kumtaa kaatee taa'aa turte ijoollee dura. Akkoonis hoggaa dhumsanuma dalayde. Haatinis hoggaa dhumsanuma dalayde. Maal waan haarawwan goor jara sunii beeka amma maaliin balleessa siin jaa beeka namni amma maal akka inni yoo jette amma mina taffaawu jechuu gartee bara dubbii ajaa'ibaati bara. Maaliin balleessa an jechuu hayaata akka beeka nama ati ammoo akka akkanan ta'in beeyte ati immoo ati akka akki kun sirriin ta'in beeyte amma gabbuutee nama dubbiin hin galiniif sadii wajjin odoo galcheefillee wayyaa bar bira gabbuutee akka inni jiraatu jiraata kana rakkoo ni beek tuutitu wal beeytetiimi galuuf dhabeeti hin beeyneewu dhageenyeewu namoonni gurguddaan duniyaarraa gama amantii dhufu. Wallistoonni shamarranii hedduun isin amma isin arguu dandeessan bara isinii waa himuu jechuun bara intalti haadhaan akka itti dayan si barsiisuu jette haadha ofiiti. Akkas nama godhaa beekisee garii. Amma namoota dachii hunda beeku kanatti yoo beekaa laaluu baatan malee. Aalama kanarraa shamarran wallisaa ture hagama islaamummaa dhufe hogga dura dhufe hijaaba uffatee. Suuraa gaafa sanii fi har'a waliin laalte suuraan hijaabaa sun bareedumina isiin bareedu irraa ajaa'ibdu. Namittiin sun insaan nama biroo tokko taatee as baate. Nama biroo taatee bara. Nama biroo. Dhiirtinis akkasuma. Tuula ammoo waan si ajaa'ibsiisu nama dadarree miika islaamawu. Nama jajjabaa beekamaatu gama islaamummaa dhufu. Seera sirna namtichi sunuu fokkina isaa argee keessaa bayu namni aqlii qabu. Nuti immoo haarawatti. Akka waan sirni sun gaarii fakkaannee seenuun namni akka nuti amma reefu itti nyaannu san arguuf ni hawwaa beeka. Namni biyya biroo tokko dhalate akka nuti amma teenyee itti nyaannu san wallaahi torbaan tokko Naayiroobii taa'ee waan san qoratuu fedhatu. Bareedaadha, aadaa bareedaadha, akkaataa bareedaadha. Inni takkaan agarree kana. Amma sii galee wanni islaamummaarraa nu ajaa'ibu maatummaadha jaantu. Wal qabataa ta'uu kana jaantu. Maatiin wal qabataa ta'uu. Namni guddaan fi ilmoollee wal qabataa firummaa walii beekee wal qabatee wajji deemuun ajaa'iba itti ta'e. Ijoollee hedduun shamarran barnootaaf biyya Su'uudiirraa biyya wanni dhufan biyya dhihaa tana dhufan shamarran aqiidaa qabu shamarran kaayoo qabu nama hedduu shamarran wajji baratan gama islaamummaa fidanii beeku. Waan birooti waazii biroomi. Wajji jireenyuma barattoonni kun ofii wajji jiraatu. Yeroo garii fuudhanii gama biyya ofii fidantu. Jireenyuma namni wajji jiraatu kana ilaalanii islaamaa. Jaalalammas ijoolleen tun jara wajji deemtu kana jaalattu. Kabajaa isiin kabajju ilaalanii islaamaa. Nuti adaraa waan isinii dhaamu Muhammad wayii tokkootu biyya wanni itti qaraa ture biyya Ingiliz. Biyya Masriirraa deeme. Abbaan isaanii kadhate taa yaa ilma kiyya jedhe yaa baabaan qaraanan na duran dhaabbatin jedhe yaa ilma kiyya rabbi sodaadhoo taa'e jedhe. Dhoorguu hin dandeenye. Deeme hoggaa deeme gaa xiqqoo bubbulee saahiba takka argate. Akkasii beek beek kophaa jiraatuun dubbii ulfaataa beek. Gowwallee ta'uun gaarii mi beek. Ijoolleen amma Ameerikatti warri koolleejjii qaru warri yuunivarsiitii qara'an hoggaa boqannaa namni manaa barnoota irraa gabba'u kana tuutti harka wal namuu wal qaba namni asuma keessa wal qaba kanuma kanaame akkuma wal qabuun wal qabatee barzaafii fi mooraa mana barnootaa kana keessa adda facaadu hanga boqonnaa kana. Keenya kun akkana hafee duuba. Beeki dhiibbaa jiruuti beeki. Maal taate ati guyyuu ni ilaalan ni ilaalan ni ilaalan guyyuu oggo ilaalan bichisa maal taate saahiban qabdu jedhaniin. Amma nama jara sanii haqa ta'ullee ni malaa beek. Akkamiin namni tokko kophaa deemaan namni tokko waa ofitti hin maxxansineen sololi'aa ta'uu qaba sololi'aan lama lamaan deemaa beek. Galee sololiyaan tokko deemu bar kophaa Lama lamaan deebisu. Maa sololi'aa ta'uu dhabdeen kun gaafii beeki isheen. Amma namitti jarri sun cubbuuf hin jenne beeki. Cubbuuf hin jenne. Isa namtichi kun faallaa ta'ee argame amma. Maali namni kanaa duniyaarra numa jira namni kophuufii deemu. Kanoo kanaa be haa dubri bira hin jira. Akkasii beeki dhiirtii yoo jiraatte sin dalayduu beeki. Yoo amma zamana amma gaa hiikan hammaatte kana yoo ta'e malee. Maali nuun jedhanii lubbuu as nu keessaa fidan. Nuti lakkee shari'aan teenya nuun hayyamtu jedhaniin. Laakiin shari'aan tun daangaadha. Hoggaa namni akkana jedhu okay. Ofirraa matummaa qabatan shari'aa akkanaa jiraatu illee baasaa beek. Ganaa deebi'een gaafatu namni sun. Beeki dhiibbaa jiraa beek. Dhiibbaa hawaasummaatu jira. Sheekh waan ati bar kitaaba irraa himtu kan nuti liif laallee naan jee mucaan duuba. Kallattumaan akka laalla jee waan amma ati himtu kana nuti bar kallattiin laallaa jee mubaashir. Akkas naan jee sheekh wanni ani qaraayise waan hamtuu beek. Waan kana yaa sheekha ban nuti kana mubaashiruma laallaa jee kallattumaan. Akkasii beek. Namni tuutatti deemu deemu ogga laalu wanni si bira jiru rakishaa miti. Kan wanni beekuu qabdu kana si himu. Wanni akkaataan ati itti deemaa jirtu kun rakishaa miti. Akkaataa qaaliidha. Akkaataa jarri sun hawwuuf. Akka kee kana ta'uuf amata meeqa isaan feessa beektaati. Yoo xiqqaate amma 20 feessa akka kan kee kana ta'uudhaaf. Waan kana dura akkuma itti attayyaata ati teessu taa'uudhaaf baatii jaa feessatu. Leenjiin kun. Waan bareedaa kana namni waan ofii laaftuu see tanamaa kajeellutti ka'ee achitti fashala duratu. Achi fashala. Waan bareedaa qabna, waan nama fokkifne qabna. Tuutti biroo namni sirratti balaaleffatu illee hin jiru. Tabliigiin biyya takka dhayxee dirree xayyaara salaatte. Salaata hogga salaatte namni dhufeetuma duuban hidhate. Dubri qumxaatis hundi itti hidhate. Imaamni assalaamu alaikum hogga jee aalamni aalam aakhar. Kasalaatu jiru. Kasalaatu jiru. Maal? Namtichi kana deeggaruuf nuti waan inni godhu kana. Akkasii beek. Waan namtichi godhu kana deeggaruuf support. Support. Miskiina abba galee support godhu beerri hundi Allahu akkuma inni jiru wajji jedhan imaamni wayita salaammate saffiin nama rifachiisa miilli. Abba galee. Hawaasa akkanatti deemaa jirra. Hawaasa waan ati qabdu sii gargaaru. Amma beek rabbumaan nu rarraasee beek. Rabbumaa aqli faayidaa nu dhoorkee beek. Namni waan ofii gadhiisu gatillee hin qabu beek. Gatiin qabu asluma abbaa fedhe biratti akka keetitti yoo deemte gatii qabda. Akka keetii yoo deemte gatii qabda irra amanamtallee. Muhammad sun intala fuudhe Muhammad Reeboo sun. Hamasrii sun. Saahibaa wajji ka'e. Deemee deemee gaa dubbiin karaa isaan deeman isaaniif rabbii wal beekaa wal fuunaa jechuun dhufte ammatu. Amma gama amma kun haa ta'ullee garaa keessa wahumaa jira. Ani gaa yoo islaamoyte malee sin fuudhuu jee gaa shari'a jee bara amma gaa dirqame as dhufe amma. Amma gaa maali islaamawuun dura laalu malee inni islaamawuu jette maali islaamummaan baruu qabaa waan islaamummaan tun taate. Marhabaa jee kitaaba sitti fidee baatii 2 3 dhiifama wanni yeroo kenneef du. Dubbiftee fittee hayyee jeen gaaf kaan dhufee. Karaa bareedaa na barsiiftee dhuga karaan kun gaariidha. Ani immoo niin islaamawaa. Islaamawullee sin heerumuu jette duuba. Maali maali rakkoo maaltu fide? Islaama kitaaba irratti argisaniin heerumu malee sin heerumu jette. Dhabee beekna Muhammad. Muhammad Masrii Masrii dhabee hangalmatti. Hin danda'u amansiisu biyyoota rabbi. Hin danda'u. Ani islaamawuu ni fedha ammoo sin heerumu. Islaaman kitaaba irratti argisaniin heeruma. Inni ree akka rakkataa ta'e duruu gartee beeka. Seera cabsee isii wajjin amna meeqa deemaa ture duruu fashalaa ta'uu isaa gartee duuba. Namni waan itti amanu cabse maal amantee ganaa bultii wajji ijaarta. Waan itti amanu cabse khalaas ati sin heerumu. Islaaman kitaaba irratti argisaniin heerumaa jettee Muhammad achi fashalee beeka. Achi dhabe intala. Yeroo garii akkana taanaa beeka. Yeroo garii namni akkana ta'a. Waa jala olii gaffii fiiguun. Kanaafuu qaxi ja'a kararra dhaabbadhaa. Naamusaan deema. Duniyaa tanarraa maaltu bareedaan dardara adaba qabu. Duniyaa tanarraa maaltu bareedaan dubra adaba qabu. Waan fedhe dardara rabbi abba dura wanni bareedu. Duniyaa tana jaarsa jallatirra wanni fokkotu duniyaa gubbaan jiru. Akkas qaximnaase. Kanaafuu inshaallah rabbi tawfiiqa isinii haa kennu. Doosee fagaattillee rabbi isinii haa dhiheessu. Naamusaa fi adaba kanaa warra tiifamee Darajaa maatillee hogga gahe, darajaa ilmaanillee hogga gahe, warra kana hunda wajji milkaa'u Rabbi haa taasisu. Warra har'a mana isaaniitti walii qabamne kana Rabbi barakaa isaanii haa taasisu. Waan golommate hunda Rabbi haa diriirsuuf. Keezii jallattee fi waan golommate hunda Rabbi karatti haa deebisuufi. Diini Rabbi isaan haa tiisu. Diinagdee illee Rabbi haa tiisu. Iimaana Rabbi irratti haa tiisu. Maatii Rabbi irratti haa tiisu. Maatii khayrii qabdu Rabbi walitti haa fidu. Nama khayrii qabu, ka khayriidhaan nama jaaru, ka khayriidhaan nama jiraachisu Rabbi walitti haa fidu. Jiruu bareedduu, rizqii bareedduu Rabbiin bakka fedhetti namaa kenna. Asumatti illee Rabbi nama fedheef rizqii Rabbi haa kennuuf. Rizqii Rabbi nuu haa kennu. Magaalaan dilli keessa yaanee galletu namumaa itti dalagu jira. Egaa nuti waan nurratti haraamiimi. Duniyaan deemaatu jirti bar sheekaan, asittis numaa baqatamee duniyaan waa baqataami bar. Dachii Rabbii deemaatu jirti bar. Tanallee Rabbi rizqii bareedduu warra asii hojjetullee rizqii bareedduu Rabbi haa kennuuf. Imala bakka teemtu imala nagayaan galte Rabbi haa godhu. Diiniin isin haa jaaru. Diiniin isin haa qubsiisu. Maatii mana kanaa tana Rabbi haa tolchuuf. Jiruu isaanillee Rabbi haa tolchuuf. Karaarra deemanillee Rabbi toofiiqa haa kennuuf. Waa hunda Rabbi haa laaffisuuf. Bu'ii cehii malee Rabbi haa tolchuuf. Odoo bu'ii ce'anii meeqa keessa bayanii Rabbitti illee hin dallanne Rabbi haa fixuuf. Haajaa hunda Rabbi haa tolchuuf. Warra naa dargaggeessa Naayiroobii jirtan hunda dargaggeessa diiniin jir gabbate Rabbi isin haa godhu. Ha diiniin jiraate Rabbi isin haa godhu. Ha diiniif jiraate isin haa godhu. Subhaana rabbika rabbil izzati. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namni waa dabalu yoo jiraate gaanii. Warri Itoophiyaa kun waan